Maal gochuun maal jechuudhaan? Maarree booda nyaatu kunoo booda nyaadha siin jedhe miti ree. Ol deebisee kaa'e bakka booduma nyaadha sun. Booduma nyaadha. Maa jechuudha? Inna manuma jechuudhaan? Hin dabbaru? Maaltu dabbara? Maa Inni taa'ee jajjabna? gaafa biddeen nyaannu. Daa'imni gizee hunda kun wajjin dhiyaatu. Laakki bakka ammaa intinaa mitiiti. Mucaan dhufuu Ati amma hojii deemuuf sardamaa harta bunni waan dafee rufan dafee dura buna sii buusu kanan jarjareetii ani nyaadhu kee deeme hojii sitti barfataa miti kanaa jiru harta. Hojii natti barfatu illee gara kiyyaa. Gaafa inni taa'ee nu nyaannu. Kaayitii dhiqadhuuti kottu. Biddeen yoo ta'e kun nama 10 iyyuu hin ga'a. Maa inni ati biddeen nu ga'uu dhiisuu miti beeksi jamar gizee hunda daa'imni nama guddaa wajjin dhiyaattee nyaachuu seeraa? Maal daa'imni nama guddaa wajjin dhiyaatee nyaachuun? Seeraa? Maal har'a waan taana maaltu ba'e kalee jedheen gadi nyaata walumaan nyaata turre. Kanaafuyyuu maaliif amma booda immoo kophaa koo nyaadha godhee hoo? Eessatti jedhe moo? Mircaa isaatii? Anoon jedhe hoo? Maaf jetta ati? Maal rakkoo qaba? Maaf jetta? Maarree daa'imatu maal rakkoo qaba? Dhiqadhu kottu ka'iti. Ka'i dhiqadhu kottu. Ashamaa harka fuudhee akkam jirtan hordoftoota chaanaala keenyaa kan taatan marti keessaanuu nagaan rabbii lafaaf iddoo jirtanitti isiniif haa baay'atu akkam turtan akkam sa'a kana keessanii nuti nagaa guutuu raafaa qabnaa nageenya nu bukkee ture isin birallee haa jiraatu isiniin jechaati deebinee dhufnee jirra Hacaaluu wajjin dhufne dura nagaa Ashama harka fuudhee akkam jirtan kabajamtoota hordoftoota keenya kan taatan marti nagaan nu bukkee jiraata isin birallee haa jiraatu. Deebinee dhufnee jirra haraan kana lama taaneeti kan dhufne. Hawwiin Isaayyaas irratti biraankiin hojjedha jettee turte. Waan ishiin hojjettu immoo hin laalla. Kanaaf obboleewwan kiyyaa piraankichis waan ta'e walumaan arguuf jirtanii kana kana isiniin hin jedhu. Already akka inni na dhawu na ifata wayii nu dha'a na ifata akka malee jechuudha. Inni haaraa waan karaa sanaatiin baay'ee dallana waan ta'eef. Kanaafuu wanna hojjechuuf jirru walumaan laallaa jechuudha. Inni amma Inni gadi bahee alatti jechuudha. Inni deemuuf jira hojii jechuudha. Garuu silkii bilbilamee fi silkii haasa'uuf gadi ba'ee biddeen dhiyeesseera already kanuma gidduutti isa hatuu barbaadee tananii. Kanaaf walumaan laaluuf jirra. Inni hojii dhaquuf ariifataa jira amma jechuudha. Sa'aatii sanatti keessa tokkoffaa hojii dhaquuf ariifataa jira. Dhumarra piraank iyyuu jechuun hin danda'u. Maaliif jennaan nadhaa waan ta'eef jechuudha. Sa'aatii sanatti uffatee ba'uuf jira. Garaa koo isa bunaa kana akkana akkasi butunee gara tokko. Jalqabi kaa garaa kun beeksaa. Nyaatu kun? Haa? Mucaan mana nyaatu? Booda nyaatuun. Maal jechuudha? Maal jechuudha? Sa'aatii bisa miti? Haa? Meeshaa sa'aatii miti? Booda nyaatuun nama naaf ni nyaate booda kan naaf himaa daa'imni sicha mana wajjin nyaatu. Maa kayyoomi? Gizee hunda nu yaada wajjin dhiyeessinu malee daa'imni wajjin nyaachuun akka seeraan ta'e nyaatuun maali? Kaayii dhiqadhu kottu aan ta'e. Maal gochuun maal jechuudhaan? Maarree booda nyaatu kunoo booda nyaadha siin jedhe miti ree. Ol deebisee kaa'e bakka booduma nyaadha sun. Booduma nyaadha. Maa jechuudha? Inna manuma jechuudhaan? Hin dabbaru? Maaltu dabbara? Maa Inni jajjabna? taa'ee gaafa biddeen nyaannu. Daa'imni gizee hunda kun wajjin dhiyaatu. Laakki bakka ammaa intinaa mitiiti. Mucaan dhufuu Ati amma hojii deemuuf sardamaa harta bunni waan dafee rufan dafee dura buna sii buusu kanan jarjareetii ani nyaadhu kee deeme hojii sitti barfataa miti kanaa jiru harta. Hojii natti barfatu illee gara kiyyaa. Gaafa inni taa'ee nu nyaannu. Maal rakkoo qaba? Kunoo inni yoo ilaalle waa siin jedha ani booda manan taa'a booda nyaadha. Maal taanaan amma kan midhaan nyaachiftee teessati? Maal taanaan? Booda nyaadha. Kaayitii dhiqadhuuti kottu. Biddeen yoo ta'e kun nama 10 iyyuu hin ga'a. Maa inni ati biddeen nu ga'uu dhiisuu miti beeksi jamar gizee hunda daa'imni nama guddaa wajjin dhiyaattee nyaachuu seeraa? Maal daa'imni nama guddaa isin dhiyaatee jechuun. Seeraa. Maal har'a waan taana maaltu ba'e kalee jedheen gadda nyaata walumaan nyaata turre. Kanaafuyyuu maaliif amma booda immoo kophaa koo nyaadha jedhee hoo? Eessatti jedhe moo? Mircaa isaatii? Anoon jedhe hoo? Maaf jetta ati? Maal rakkoo qaba? Maaf jetta? Maarree daa'imni kun Amma gaafa mana tamaarii galutti rakkoo hin qabu osuma mana wajjin nyaatu. Maaddii martee nyaanna amma gaafa Gaafa mana tamaarii galutti yeroo gaafa mana tamaarii gale gaafa mana tamaarii gale immoo jammar sa'aatiin kan isaayyuu nu eeyyamu waan ta'eef yeroo sana akka dhuba nyaachuu danda'a akka beektutti. Har'aan kan maaddii iddoo sagaltamatti maanin. Amma midhaan qorri hin nyaattu ati hin jalqabdu hin jalqabna. Midhaan lafa goonee wal lollaa. An si lolaan jiru beesitti waan jira malee. Booda haa nyaatu kaan Si maal lolaan rakkoo jiru sitti qaba. waan jira malee. Booda haa nyaatu maal rakkoo qaba. Dhiqadhu kottu kayti. Kayi dhiqadhu kottu. Dhaqi dhiqadhu kottu. Maalumaaf dhaqi dhiqadhu kottu. Dhaqi. Maal ati si jammar daa'imni gizmoo hunda nama wajjin nyaachuu qabdi? Maal daa'imni nama wajjin nyaachuu qabdi? Biddeen gasi lixaa mata nyaannu dandeessa. Gasi lixaa. Gasi lixaa maal jechuudha ree maarree booda nyaatanuu na nyaata malee maal rakkoo qaba. Ree baakkeesh. Booda na inni booda na amma na jira silaa nyaata inni booda maal rakkoo qaba. Eewu yaadate kenna booda. Eewu yaadatee kennaafi maali mana jiraa miti beelee fudhatee nyaatu. Dhuguma isa fudhatee nyaata abba midhaan. Maal jechuudha? Ajaa'iba midhaan fudhatee nyaata dhugumati. Nyaata yoo beela'e. Qoonqoo na qabe namni kamiyyuu biddeen bakka beela'e dhaqee fudhatee nyaatu hin nyaatu. Maal jechuudha? Sijjammar kana booda silaa mana barumsaa dhaqasii gizeen wajjin nyaatu hin qabu waan ta'eef maaliif bakka kophaa nyaachuu haa baruudha malee. Gaafa sana gaafa sana nyaata rakkoon qabu. Achirraan darbe Kottu taa'i. kottu asiin bootaan hin jiru. Darbi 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 jira. Amma hojii sitti barbaadame odoo kana moromtu hojii qaata bara. Kanaafuu jalqaba amma ishii. Eebbisii qulqulleessi Amma waaqayyo jalqaba erga hundumaa irra kan gooftaa maqaa Yesuusiin. Ameen. Jalqaba ishii. Nyaadhu kaa. Ahaa. Amman jalqaba nyaadha. Maal nyaatan jira? Sa'aatii shanatti deemeera. Buna siifan buusaa fi nyaata. Dafi dafaa godhu. Nyaata isa. Nyaadhu isa kana. Fayyada. Teessoo ishee fidachee hacee teessoo ishee kana. Teessoo ishee daf dura haa fayyu silaa amma maaliif hojii keeti. Amma salattee yoo? Amma salattee? Ma? Maa sukkaara sukkaaraan alaatti. Maa sukkaara sukkaara? Of. Hin fayyada. Ija lamaan kana booda immoo Akkam? buna jallisiirra buna jallisiirra jira bitaa. Hin guurrama. Gurrama maskaraam irra nyaannu bu'ee. Yoo deemee guurare. Tun chaansii argadhe mana yoo qe'ee nan utuun karaa argadhe nan naqan ture. Waaqayyo iyyama waggaa fudhee kan naqan ture utuun chaansii argadhe. Haalichi haalichi immoo hin ta'u. Garuu karaa haalli ka'ee biyya keenya ammas nama geessu miti. Kanaafuu haalichi hin ta'u. Gororee bara nammoo hin godhatanii. Waaqa. Bara bara jinte akkasuma bunni hin buusa.